oduu amme Israa'el leella haaraa kibba yoo annisitti uummata Gaazaa irratti guyyaa har'aan tanaa banteen uummata Falastiin 5 ajjeesuudhaan namoota 30 immoo madeessitee jirti. Uummanni kun qaama nyaataa harkaatu maasis nyaataa harki isaaniittis gattaa'uu hin danda'u nagayaa hojii waliin simatu fakkaata. Waliigalteen raawwatamuun nagayni bu'ee jiru ammaa saleellaa bifa haaraan eegaluun kun rakkuma ifii barbaadu feetiyoonni tun jechuudha Israa'el tun. Kana Iraan qofaatu bu'aa qabaaf jechuudha. Iraan fuulduratti lola dhufuu deemu waan beektuuf akka addunyaan jechuudha biyyoonni lola jaalatan walitti harkisaa jiran waan beektuuf qophooytee jechuudha hundaan qophii ta'uu ibsitee jirti agarsiiftee jirti. Kanaanis ammoo Israa'el dinagdeen isii laamshee waan jiruuf sodaa qabdu ibsaa jirti. Isiin ammoo biyyuma dandeessu qofa haleeltii jechuudha. Kanatti aansuudhaan Neetinyaa'uun guyyaa har'aan tanaa kutaa kibba Suuriyaa waraana isaatii wajjin daawwatee jira. Kanaanis jechuudha lafoota gaa Suuriyaa hedduu kan to'achuu barbaaduuf kan to'atee hanga tokko harkaa qabus waan dhuunfachuu barbaaduuf kan ammaan tana erga amata sharaa jechuudha Tiraamp wajjin walii galee Waataawusitti simatamee booda jechuudha akka nagayni biyyoota lamaanii taasifamu jechuudha. Ni hojjannaa yaada ijoo kana fudhataniiti lafa saamuu jechuudhaan xilxaltoonni jechuudha yaada haasaa jira. Kan ammoo mormuu qabnaa hawaasnis tokkummaa jechuudhaan guyyaa har'aan tanaa daawwannaa viidiyoodhaan yeroo agarsiisamu gara miidiyaatiin faca'aa jiru irratti uummanni jala taasisaati jira. Kanaaf ammoo mootummaan Suuriyaattis gaa deebisaa kan nuunsaa waayifaa hin qabne waan ifaan hin oolle hundaafuu jala buunee ka'isni gabaafnu ta'a. Neetinyaa'uun har'a waraana isaatii wajjin boonaa jechuudha. Kibba Suuriyaa daawwatee jira jechuudha kutaa kibba Suuriyaa. Kana oduulee gara biyyatti isin deebine wal keessa isin godhaa jidduma subscribe godhaa galatoomaadha. Guyyaa kaleessa jechuudha xalayaa Ayudureen Abaawoo Jaal Daawit Ibsaatii fi akkasuma hoogganaan paartii KFO jechuudha Piroofeesar Mararaa Guddinaa mootummaa naannoo Oromiyaatiif barreessan mootummaa naannoo Oromiyaa bira geessee jirti. Deebisaan pirezidaantii naannoo Oromiyaa hanga ammatti hin kennamne xalayaan bira geessee dubbisuu immoo hubatameeti jira hubateeti jira uummataafis deebisaan akka hin kennamin jechuudha. Yoom kennamaan eegamaa jira garuu hanga ammatti deebisaan pirezidaantii irraa hin laatamne jechuudha. Mariin kun kan jechuudha ni teenya ja'anis nageenya Oromiyaa keessaati. Uummanni Oromoo Oromiyaa keessatti nagee dhabeeti miidhamaa jira. Rasaasaan ajjeefamaa jira. Harmee fi haadholee fi daa'immanii dhaloonni jechuudha. Xiqqaa guddaan abbootiin teenya hundi isaanii lafuma isaan irratti jechuudha yaani Oromiyaa irratti akka malee miidhamaa jiranii waan ta'eef nageenyi hedduu jechuudha waan booree jiruuf nagee hawaasaatiif mariin barbaachisaadha. Kana nutis abaa'oo hundarraa jechuudha yaada fudhanneetii bakka bu'uudhaan marii wajjin teenyee nagee Oromiyaa fuulduratti ceesifnaa nagee buufnaa yoo yaada juunii jechuudha. Dhaabbileen Oromoo lamaan kun tokkummaan waliin ta'uun pirezidaantii naannoo Oromiyaatiif barreessan. Garuu pirezidaantiin naannoo Oromiyaa gaa xalayaan bira geessus deebisaa laachuu dhabuun isaa nu hundaafuu gaafii ta'ee jira. Asumaanii jechuudha akka deebisaa laatuufii fi nagee Oromiyaatii fi uummata nagee Oromootii fi Oromiyaa eegsisuu barbaannaan jaalannaani waamicha jechuudha yookaan xalayaa isaaf ergamte kana marii kana fudhatee dhaabbilee Oromootii wajjin tokkoomuudhaan ta'ee mariidhaan araaraa buusee nagee buusu qaba. Dhugatti jechuudha waggoota hanga kanatti nagee Oromiyaa keessatti dhabamee fi lammiileen Oromoo jechuudha lafa isaan irratti miidhaman kan ajjeefaman jidduu hangan qabu. Kanaaf nageenyi barbaachisaadha. Akkanatti jechuudha dhaabbileen Oromoo tokko taatee gara pirezidaantittis waliin ni mari'annaa nagee Oromiyaa irratti yaanii xalayaa barreessuun kun fedha rabbiitiin alhamdulillahi rabbii walii haa galchu. Isinis du'aa jabaadhaadha isinin jenna. Kanatti aansuudhaan Dr. Biyyiin guyyaa irraan tanaagaa kaleessa mootummaan Maleeziyaa daawwannaa guyyaa 8 Finfinneetti argama. Guyyaa har'aan tanaa daawwachiisaati jira wajjin deemee. Kanatti aansuudhaan ministeera barnoota Biraanuu Naggaa irratti pirezidaantonni dhimmoota Islaamaa kutaalee Oromiyaa kutaalee jechuudha biyyattii keessatti ibsa baasaniini kun kan dhiibbaa uummata Islaamaatii fi barnoota ala godhanii jechuudha. Uummata kana godhaa oolan kun fudhatama hin qabu jechuudhaan ibsa wal faanaa jechuudha wal fakkaataa baasaa jiran. Kanatti aansuudhaan yaani tokkoffarratti jechuudha pirezidaantiin dhimma Islaamaa naannoo Gaambeellaatis kun yaada mormamuus qabu jechuudha. Pirezidaantii ministeerri barnoota uummata Islaamaa keessatti dubartoota ijaaba mulquudhaan roorroo akka isaan hin baranneef ukkaamsaa jiru kana gongumaa obsineetis hin teenyu isin eeynu jechuudhaan
dubbatee jira. Kanatti aansuudhaan ammas pirezidaantiin dhimma islaama dirree dhowaatis ibsarraan tana baaseen hongongumaa nuuf fudhatama hin qabu duraas dhaabbannaa jechuudha. Akkasuma pirezidaantiin keenya kan dhimmoota islaama waliigala hitiyoo ibsaa jechuudha akeekkachiisa xumuraa baga akeekkachiise nutis kanuma faana jechuudha dhaabbannaa jechuudhaan dubbatee jira. Akkasuma kan naannoo Afariitis dabalatee kan uummata kibbaa hundinuu pirezidaantonni dhimmoota islaamaa bifa wal fakkaataadhaan mormii dhageessisaati jiran. Waaw waan nama gammachiisu kun baay'ee bireedaadha. Dura dhaabbachuudha qabanee kun gaariidha. Kanaaf Biraanuu Naggaa irratti jechuudha ibsi xumuraa kan nama qaba. Gabaabdumatti mootummaanis nagaya jaalannaan ministeerri barnootaa kun akka malee barattoota miidhaa jira waan ta'eef barattoota islaamaatis miidhaa jira. Dubartoota hijaabaan malee jechuudha mulqee qaama isaanii qullaa yaasuu barbaada. San malee miti akka isaan barnootatti hin dhiyaanne yookaan barnoota dhoorkuuf keessattuu jechuudha dhiyeenya kana yuunivarsiitii Dirree Dhawaa keessattis akka xalayaan keessaan nageessatti ergaan jechuudhaan nageessatti boksiidhaan inumaa jechuudha salaata fa'aa dhoorkanii jiran. Kun ammoo dogoggora guddaadha. Kutuma biyyattii keessattuu mana barnootaa keessatti bakka fedhanitti salaatu qaban jechuudha. Hijaaba isaanii ijjabatanii barnootaas barachuudha qaban. Kan ammoo jechuudha aangawoonni pirezidaantonni dhimmoota islaamaa kan hawaasa islaamaa guutuu bakka bu'uudhaan hojjechaa jiru. Irratti ibsaas baasaa jiranii itti milkaa'aadha jennaan inshaallah. Kanatti aansuudhaan gara oduulee biratti isin dabarsina. Suudaan guyyaa har'aan tanaa haleellaan jechuudha bifa haariyaan itti fufaati jira. Kanaanis jechuudha osuma mariin taa'amuudhaaf karoorri qabamaa jiruuti jechuudha. Gochoota suukanneessaa gudeeddaa fi akkasuma jechuudha kana keessatti alfaashir keessatti raawwachaa jira waan ta'eef dursaan waraana Suudaan Alburaan gochoota kanatti dhaabbatee in eegu tarkaanfii barbaachisanii fudhata jechuudhaan fudhachaa jiran. Kanaanis jechuudha hedduu ammoo magaalota akka jechuudha naannoo Faashir keessaa baasaa jirra shororkeessitoota jechuudhaan garee maatabdaan dagaluu irratti tarkaanfii fudhachaa jiraachuu himaniiti jiran. Kanatti aansuudhaan Turkii fi Yukureen guyyaa har'aan mootummaan Turkii Erdogaanii fi Yukureen guyyaa har'aan tanaa Ankaaratti wal arguudhaan mariirra jiran. Ammoo faallaasanii jechuudha osoo marii kanaaf jechuudha waraana Raashiyaa kanarratti deddeebiidhaan Erdogaan jidduu dhaabbachaa jiru. Guyyaa har'aan tanaa Raashiyaan haleellaa Yukureen irratti magaalaa Yukureen irratti banteen namoota 20 ajjeesuun gabaafame. Dhugatti jechuudha addunyaan bakka yaa'in jirtu silaa nageenii jirtu tolliinis hin jiru akkasuma milkiinis hin jirtu hedduu jechuudha weeraramaati jiran. Kanatti aansuudhaan jiddumamee subscribe godhaa kan mallattoo gurraatiin tuquudhaan subscribe godhaa. Waa oduulee jechuudha addunyaa guutuu kan isin dhaga'uu qabdanii dhagaa. Kanatti aansuudhaan jechuudha Tiraamp taphataa kubbaa addunyaa beekamaa jechuudha Roonaaldoo hedduu galatoonfachuudhaan inni kun dhiyeenya kana waa'ee Tiraampitis dubbatee jira. Gaffageenyaan inni nama jabaa addunyaa kana jijjiiruu danda'an keessaa nama tokkodha. Namaan an galateeffadhu irra deddeebiidhaan akkasuma ilmi kiyyaas hedduu dinqisiifatu jechuudhaan akka gaariitti irra deebi'ee jechuudha faarsee jira. Kanaaf jechuudha simannaa kana yookaan marii jechuudha Suudii fi Tiraamp jechuudha waliigaltee xiyyaara bitachuu irratti godhan kan irratti hirmaachuun isaa waan guddaadha. Galatoomachuudhaan irra deddeebiin galatoonfateeti jira. Kanatti aansuudhaan Suudiin hidhannoo jechuudha addunyaa gurguddattee wajjin walqixxaattu hidhachaa jirti fakkaata. Xiyyaarota jechuudha jeettiiwwan F-35 yookaan F-35 kan biyyoonni akka Ameerikaa, UK fi biyyoonni gurguddattee hanga Jaappaan 5 fi 4 malee hin qabne kana hidhachuun isii yeroo jalqabaa addunyaa guutuu jechuudha kan akka gaariitti jechuudha ajaa'ibsiisu yookaan dinqisiisu jechuudha. Jechuudhaas xiinxaltoonni heeraati jiran himaatis jiran xiyyaarota kana 48 guutuu kan addunyaan tokko jechuudha biyyoota hanga kana malee dandeessee doolaaraan bituu hin dandeenye qaalaminarraa kan ka'e bituudhaaf jechuudha waliigaltee irra jiraachuun isii hedduu Suudii addunyaa guutuu irratti ol fuudhuudhaan ammaas dinqisiisaa jira jechuudha. Xiyyaarota kana egaa warroonni qaban jechuudha kanneen akka Israa'el ni qabdi, UK ni qabdi, Ameerikaan ni qabdi, Jaappaan biyyoota hanga tokko qaba jechuudha. Xiyyaarri kun xiyyaara maasis bakka xiyyeeffatee lafa kiiloomeetira meeqa deemee jechuudha waanuma san dho'ee deebi'uudha. Kun ammoo baay'ee nama gammachiisaa. Tiraampis jechuudha
nuti suudii neetaa'uudhaan adda baasuudha barbaadna neetoo jechuudha garee neetootiin akka hin taane barbaadna jechuudhaan dubbatee jira irraa olitti cimsuu barbaadna jechuudhaan hedduu dhaatee jira gaa hedduu jechuudha mootummaan Salmaan Mahammad bin Salmaan saahiba jabaa yookaan michuu jabaa Tiraampiiti waaw nama gammachiisa hidhatanii hidhannoon bakka hundattuu barbaachisaadha biyyi teenyaas ni bitatti inshaallah ni bitatti inni abdii qabna tokko bitannaan tokkichi sun Afrikaa guutuudharraa jechuudha ittisaa jechuudha yookaan biyyoota diinaa isaa akkanatti asii gaffii goosuu Masrii fi jechuudha Eertiraan faan hafuuroon qaban jechuudha bakka ta'anii fincaanii. Kana jidduummee sabskiraayib godhaa galatoomaa isiniin jaa oduulee biraattiin isinii dabala. Paakistaanii fi Afgaanistaan wajjin gaaleellaa ittuma jirti lola keessatti. Lollee addunyaa tanaa jechuudha akka gaariitti harayyuu naannawaa yeroo hundaafuu rabbi nagaa godhu kun cuunfaa oduu guyyaa irraan tanaati oduu irraa qabannee kana fakkaataa kan biraatiin an godhu deemutti sheer godhuudhaan facaasaa an keessatti dhiyeessu oduu ammeeti addunyaan fuulduratti teknooloojii artificial intelligenceedhaan wal qabatee industiroonni jechuudha hojjetamaa jiru waan kan nama gammachiisu addunyaan tun fuulduratti maal akka fiduu deemtu tilmaamuun amma naman dhibdu tilmaamuudha malee waan dhufa rabbumaan beeka. Akkasiniin jaa galatooma nagaa naa tura oduulee biraatiin an godhu deemutti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.